إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا كريم. درسين تنيتن فرشات الري سورة القلم فرشات الري آية 16 irraa fudhannee takaahuu aayata 17 faara dhaabneessa bakkuma itti dhaabne irraa itti fufna insha Allah Rabbiin gargaarsifatoo haala taaneen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن يغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. Akkana ja'a رب العالمين سبحانه وتعالى. Rabbiin eegaa jalqaba suuraa tanaa keeysatti sifa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام dubbatee haalli isaa Qur'aana ta'e je'ee, eegasii akka ummanni kaafiraa juu kanaa miti, nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام maraataa hin taane, nicmaa Rabbiittillee kafraa hin taane. Yaa Nabi Muhammad, yaa nabiyyii kiyya, siif mindaa citaa hin taane siif tahee haala gaariirra jirta Rabbiin je'een. Achi booda isaanillee arguuf taane, atillee arguuf jirtaa, isinirraa kagartee maraataa ta'e ka shayxaanni fatanee haqarraa fageeyse nuufi isin tahuu ni garta jiini yaa Muhammad jee Rabbiin dubbate. Eegasi Rabbiin keenya warra Rabbi kafree, warra isa kafree, qaalii Nabi Muhammad didee nabiyyi keenyaan lolanii lola isaanii dirree baasan sanirraa Rabbiin سبحانه وتعالى jara san qaalii isaaniin godhinii, warra khayrii wali qabateetuma taa'u ka hin kannanne, ummata dilaa'oo ta'e, ummata badoo ta'e jee Rabbiin سبحانه وتعالى dubbate aayatawwan boodarra dubbanne kana keessatti. Isaan suni Akhnas ibn Shurayqii keessattillee buufamtellee ja'anii, Waliid ibn Mughiraa keessattillee buufamtellee ja'anii, akka ummanni gartee mufassirtootaa ja'anitti jechuudha. على كل حال namuma gartee irra buufamtee sababaa isaatti buufamtellee haa ta'u, walumaa galatti nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام maraataa hin taane, Qur'aana kana ummata isaatti geeysee jira. Qur'aanni inni dhufeenis haqaa jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Ammoo jara san je Rabbiin warra akkasi badii dalagu san mallattoo itti godhuuf teenya je, addunyaa tanatti tahuus aakhiratti tahuus, waan beekamaniin, waan adaabni isaanii ittiin jabaatu. Duuba Rabbiin eegasanii waan warra Makkaa itti buuse san dubbate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Inna nuti jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin wanni innaa ju'uuf irratti Rabbiin if guddisuudhaafi. Innaa nuti balawnaahum, warra Makkaa kana laallee jirra, mokkorree jirra. Kamaa balawna, akkuma laalletti, akkuma fatannetti, ashaabal jannati, warra ooyruudha, warra ooyruu takka qabu, akka isaan haqa dalaganii fi haqan dalayne yaada isaaniitiif waa hundaahuu barree isaan san fatannetti warra Makkaa kana fatanne jedha Rabbiin. Rabbiin warra Makkaa ka duraan yeroo gannaa fi yeroo bonaatiis Makkaa fi Shaamii fi Yamanirraa shammataa shammatatan hundaahuu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qaxxii isaanii buusee, lafti isaaniitis akka waan magarsine godhee, Rabbiin naannoo san beela itti gallakkisee waa dhoorge. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hedduun isaan fatane. Rabbiin subhaana Nabi Muhammad illee itti ergee isaan itti kafruudhaan. Duuba jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, warri ooyruu tanaa isaan ahal Darwaan ja'an. Isiin tuni Yaman keeysa jirti jan. Ooyruun tuni naannoo Sana'aatii fi karaa bahaa kanaan naannoo Ma'ribitti osoo as deemanii harka mirgaarra jirti. Namni karaa san deeme ka ummata naannoo sanii gaafate ni beeka. Ahl Darwaan janiin, Darwaan janiini. Ummanni mufassirtootaa gariin isiin Habashaa keessallee jirti ja'anii dubbatanii, laakiin Yamanitti irra dhihaati ja'an haqiiqaa, wallaahu a'lam. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jara kana ni fatane, warra ooyruu tanaa Rabbiin ni fatane. Idh aqsamuu, yeroo isaan kakatan sun je, warri ooyruu sanii, warri maasaa sunii jechaadha. Layasrimunnahaa, ooyruu tana ni haamna ja'an, ni oomishanna ja'an, musbihiin, bariisifatoo haala taateen, ganama bariisifanna ja'an. Ooyruun tuni ta namicha tokkooti, namichi sun nama gaariidha, manguddoo wahiiti. Jaarsi kuni lawaan ooyruu tanarraa bahaa midhaan bakka sadii baasee, waan bakka takkaa miskiinaaf kannee, waan bakka takka fuudhee shanyiif ol kaayatee akka yeroo biraa facaasuuf, waan hafe adda qooddatee isaa fi ilmaan isaa nyaatan. Ogguma jaarsi kun addunyaa tanarraa deeme, joolleen tooftaa baaftee, "Abbaan keenya dogoggora keessa jira. Dogoggora keessa jira. Akkamitti waan nuti itti raffaane ooyruu teenya tana keessaa fuudhee, maasaa tana keessaa fuudhee, midhaan bilchaatee jiru tana miskiinaaf qoodee nu harkaa balleessa addunyaa teenya?" jedhanii hinaafanii, aaranii, leecallaawanii, doynoomanii, haqa silaa Rabbiin miskiinaaf qoode hazakaaf tahee fi gamama hundaanuu didanii, eega gartee abbaan isaanii addunyaarraa deeme, halkan bariisaa osoo nam tokko miskiinni tokkoon hin agarre dukkana keessa kaanee haamnee galfannaa jedhanii kaanii gama ooyruu isaanii ganamfatan. Wanni ooyruu san keessa jira cinaba jedhan. Wanni ooyruu san keessa jira akka ummanni mufassirtootaa jedhanitti cinabaa jedhan. Duuba layasrimunnahaa, ooyruu tana ni oomishanna jedhan, takkaahuu ni haammanna jedhan, musbihiina, bariisifatoo haala taaneen, yeroo bariisaa akka nam tokko nun agarre. Walaa yastathnuun, duuba isaan kun ammaas keeysaan baafne, yoo Rabbi ja'anillee hin jenne, yoo Rabbi ja'anillee hin jenne, inshaa Allah hin jenne, takkaahuu miskiina hanga kanaafillee kanina hin jenne, nama tokkoo fi lamaafillee kanina jedhanii nama tokkollee keessaa ka dubbatanii. Abaluufillee hangana kannaa, nama kaan dhoorkadhaallee hin jenne ja'an. Walaa yastathnuuna, isaan addaan hin foone je, takkaahuu yoo Rabbi je'e hin janne. Faxaafa calayhaa, oyruu sanirra ni naannawe, maasaa sanirra takkaahuu ni naannawe. Xaa'ifun, naannawaan tokko, Rabbiin musiibaa itti buuse. Rabbiin halkan ibidda itti buuseetuma oyruun guutuun gubamtee, daaraa taatee, gurraachomtee hafte. Wahum naa'imuun, haala isaan rafoo tahaniin. Osuma halkan isaan hin bobbahin, bariisaa osoo isaan hin bobbahin, dukkana keessa isaan baay'ee osoo miskiinni tokko lafaan hin kaane hammanna jedhanii. Fa'asbahat, ooyruun san ni taate, kassariim, haamamtuu taatee je ooyruun san. Fa'asbahat, ni taate, kassariim, takkaahuu akka halkan gurraachaa taate, gurraachomtee akka halkan gurraachaa taate, takkaahuu waan haamamee lafa ciise ta goggoydee aduun goggoysite akkas tahee jechuudha. Haamamaan isaanii sun, takkaahuu wanni maasaa san keessa jira. Duuba akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala: isaan fatanaadaw, bariisaa ka'anii wal yaaman je. Fatanaadaw, wal yaaman, musbihiina, bariisifatoo haala tahaniin bariisaa ka'anii. Ani ugduu, aboo ganamfadhaa, ganamfadhaa, calaa harsikum, maasaa teeysan irratti, ooyruu teeysan irratti, iddoo teeysan irratti mee ganamfadhaa, ka'a aboo jedhanii wal yaaman je. In kuntum saarimiin, yoo gartee haamoo taatan, yoo ni haamne jettan, ka'a dafaadha, yeroodhaan haamaa jedhaniiti wal yaaman je isaan. Fanxalaquu, wal kakaasanii gaa, fanxalaquu, ni yaa'an je. Wahum, haala isaan, yatakhaafatuuna, dhodhokatoo tahaniin, dhodhokatanii, fuulaas mammaratanii, karaan maasaa sani bahuudhaaf, akka miskiinii tokko hin agarre, akka namni tokkollee hin agarreef ka'anii isaan dhodhokatoo haala ta'anii yaa'an je. Allaa yadkhulannaha alyawm, ammallee akkana jedhan, akka hin seenne. Allaa yadkhulannaha alyawma alaykum miskiin, walitti gartee hasaasan ja'oo haala tahaniin. Laa, allaa yadkhulannaha, arra kamaasaa tanan seenne, alyawma, arra, alaykum, isinirra, miskiinun, hiyyeeysi tokko akka isin keeysni wajjin ooruu tana keessan seenne. Eka yoo maasaa isaan harkee maasaa keessa dhufe, wahi qooddatarra, wahi itti kannanii mire, takkaahuu ni kadhata. Tanaaf jecha haala isaa walitti hasaasoo ta'aniin, takkaahuu wahum, haala isaan, yatakhaafatuuna, walitti hasaasoo ta'aniin, dhodhokatoo ta'aniin, allaa yadkhulanna, akkan seenne jedhanii, alyawma, arra, alaykum, isinirra, miskiinun, hiyyeeysi tokko akkan seenne ja'oo haala ta'anii yaa'an je Rabbiin. Waqadaw, duuba ni ganamfatan je, calaa hardin, aarinsa isaanii irratti, qaadiriina, dandahoo haala ta'aniin. Takkaahuu waqadaw, ni ganamfatan, calaa hardin, yaada isaanii sanirratti, niyyaa isaanii sanirratti, hamilee isaanii miskiinaa humaan kenninu ja'anii muratoo haala ta'aniin, niyyaa sanirratti, qaadiriina, dandayoo haala ta'aniin, tanuma murteeysina ja'anii ganamfatan je Rabbiin. Falammaa ra'awha, duuba hogguma ooyruu tana maasaa dhufanii argani, qaaluu, ni jedhan, ta gubatte tana gaa, ooyruu gubatte hogguma argani, qaaluu, ni jedhan, innaa ladaalluun, nuti bar jallatoodha jedhan, maasaarraa jallannee jirra, ooyruurraa bannee jirra, karaarraa dabnee jirra, maasaan tun teenyaamii ta biraa keessa dhufnee jedhan. Bal, garii isaanii duuba akkana jee: lakki aboo, dubbiin akkasiimi, ooyruun teenyuma, naxnu, nuti, maxruumuuna, bar nuti hoongawoodha jedhan je. Miskiina dhoorginatti maasaa teenya dhabnee, oomisha keenya. Midhaan keenya dhabnee nuti hongawoodha, ooyruun sanumaa barii jaan jegariin. Qaala awsatuhum, irra wayyaan isaanii ni jee, takkaahuu irra beekaan isaanii ka jidduu ni jee: Alam aqul lakum, isiniin hin jenne an, lawlaa tusabbixuuna, osoo inshaa Allah jettanii isiniin jenne, takkaahuu osoo keeysaa filtanii nama hanga waa xiqqo nama hundaafillee kannuu baattan, nama waa xiqqoof nama tokkoofi lamallee taatu waa kannaaf hin dhoorgatinaa isiniin hin jenne an, takkaahuu Rabbi qulqulloomsaa isiniin hin jenne, zikrii godhaa isiniin hin jenne je'een. Qaaluu, duuba ni ja'an: Subhaana rabbina, Rabbiin keenya qulqullaawe, innaa kunnaa, nuti taane, zaalimiina, miidhoodha taane, haqa miskiinaa san dhoorguudhaan lubbuu teenya tana miidhoo taane jedhan, miskiina kanallee miine. Fa'aqbala, duuba as garagale, ba'duhum, gariin isaanii, calaa ba'din, garii irratti, yatalaawamuuna, wal zigaaloo haala tahaniin, wal zigaaloo haala tahaniin, maaliif siitu kana nu godhe ja, kaanis siitu kana nu godhe ja, kanummaan dubbii tana dura eegale sihi jaanii wal afaan deddeebi'anii wal zigaalan jedhe. Qaaluu, ni ja'an: yaa waylana, wayyaa sheenaa teenya, innaa kunnaa, nuti taane, xaagiina, daangaa dabroo taane, daangaa Rabbiin kaaye dabroodha taane ja'anii sheenaa quba if nyaatan. Faqaaluu, ni jedhan ammaas gaa: asaa rabbuna, Rabbiin keenya ni kajeelama, an yubdilanaa, nuuf jijjiiruun, khayran minahaa, ta tana caaltutti. Ee, Rabbiin tana yoo fudhatees rizqii biraa nuuf fiduu irratti Rabbiin dandayaadha. Tana malee Rabbiin gaa bakka biraatii waa nuu hiruu irrattis Rabbiin dandayaadha je'anii je. Innaa, nuti, ilaa rabbinaa, gama Rabbii keenyaa, raagibuuna, kajeeloodha jedhan. Tanuma kutte tana Rabbiin irra nuu haa dabru, dhiifama nuuf haa godhu, balleeysine, miskiinallee miine, lubbuu teenyallee miine, Rabbiin irra nuu haa kutu, tanuma biraa rizqii nuu haa kannu jedhan jedhe. Kadhaalika alcadaab, Rabbiin akkana jedhe: yaa warra Makkaa, yaa warra Nabi Muhammadi kafre, yaa warra ashaabaa Muhammad cinqe, akkasuma jee cadaami qixaanni. Akkuma warra ooyruu warra Darwaan warra Yaman kana, akkuma isaan kana qixaannee ooyruu isaanii isaan dhoorgine sanitti, ibidda samii buufnee ooyruu maasaa jalaa gubnee daaraa goone sanitti, isinilleen warra qaalii kiyya dide, warra nabiyyii kiyya kafre, warra daangaa Rabbiin kaaye dabre, akkasumatti isin qixaaxu teenya jechu dubbiin keeysi. Tanaafuu if eeggadhaa jee Rabbiin. Wala cadaabu laakhirati, ammoo ka duniyaa kana, wala cadaabu laakhirati, cadaaba aakhiraatu, qixaaxa aakhiraatu, akbaru, irra guddaadha ka duniyaa kanarra, law kaanuu yaclamuuna, osoo ka beekan tahanii je. Duuba Rabbiin keenya akkana jeegaa: inna lilmuttaqiina, waan jannata keessatti warra mu'mintawwani Rabbiin qopheeyse, akka namni kun jannata kajeeluuf khayrii dalaguuf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuu ibsu jalqabe. Inna lilmuttaqiina, warra Rabbi sodaatuuf, cinda rabbihim, Rabbii isaanii biratti, jannaatin na'iim, jannata qananiitu isaaniif tahe je. Afanaj'alu, sani goonaa, almuslimiina, muslimtoowwan warra laa ilaaha illallah je'ee Nabi Muhammad dhugoomsee, kalaama kiyya qabatee, toltuun an itti yaame dalagee, badiin an irraa dhoorge irraa dhoorgame, kal mujrimiina, akka ummata mujrimaa warra badii dalaguu, warra daangaa dabruu ni goonaa? Hin goonu jechuudha. Isaan qanani'uuf taa'an, warri badii dalagan qixaaxamuuf taa'an cadaaba jahannam keeysatti jecha. Maalakum, maaltu isiniif tahe? Kayfa tahkumuuna, mee isin akkamitti murteeysitan ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Isaaniitu warra gartee qaalii Rabbi dide kanaatu nuutu. Sahaabaa Muhammadirra qaceeloodha jedhan, karaa keenya karaa hundarra qaceelaadha jedhanii if faarsan. Tanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana je'een. Duuba gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kana keessatti isaan nuti gartee warra kuffaara Qureeyshii ka Makkaa kana duniyaa keessatti akkanatti boonanii, nabiyyii kiyya kafranii, addunyaa waaniin kanneef tanatti akkana gammadan, tana waa sehanii tuni bar irraa fudhatamuu teeysi je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maa lakum, maaltu isiniif ta'e? Kayfa tahkumuun, akkami murteeysitan? Am lakum, moo isiniif kitaabun, barreeyfamaa isiniif ta'e, kitaabaa isiniif tahe, galmee isiniif tahe, fiihi, galmee san keeysa, tadrusuuna, ka qaraatan, ka wanni hundinuu keeysa jiru san qabdanii? Lakkii, hin qabdanii, kijibaan akkana jettan malee jechuudha. Inna lakum, sa isiniif, fiihi, kitaaba san keeysatti, galmee san keeysatti, lamaa takhayyaruuna, waan feetan, waan filattan hundaa isiniif tahe. Akka feetanii waan feetan filattanii waan feetan kalakkiftan, murtiin hundi harka keessan jirti seetanii? Jannanni, cadaabni, wanni hundinuu? Lakkii, kuni yaada shayxaanaati, akkas hin yaadina. Am lakum, moo isiniif, eymaanun, kakuu jira, cahaddii jira, baaylamaa jira, calaynaa, nurratti, baalighatun, tan geeysuu taate, ilaa yawmil qiyaamati, hamma guyyaa qiyaamaatti taddaan hin cinne baaylama qabdanii, akka waan feetan dalaydaniif, akka feetan kataataniif? Inna lakum, isiniif baaylama san keessatti katee, lamaa tahkumuuna, wanni isin murteeysitan hundinuu Rabbi biratti ifiif murteeyfattanii moo Rabbiitu akkanattin isinii murteeyse je'ee isinii ibsee ummata kaanii alatti? Moo maal abdattan, maal yaaddan, maal qophooytan jechuudha? Humaan qophooyne, shayxaanaa isin dage, akkanan tahinaa jechu. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin ni jee: salhum, mee isaan gaafadhu, warra Makkaa kana, warra Rabbi kafre kana mee gaafadhu, ayyuhum, kamii isaaniitu, bidhaalika, waan aakhiraa keeysa jiraasan keeysatti, zaciim, waasiidha. Akka ummanni muslimaa jannata arkatu sanitti aakhiraa keeysatti nutiis jannata arkanna jettanii kajeeltanii, mee waasiin keessan eenyu? Wabiin keessan maali? Eenyu ka waan tana isinii himee nuti guyyaa boruu hin qixaaxamnu, jannata seenna jettanii ka abdattaniif, qaalii Rabbii diddanii? Mee kamii keeysaniitu waan muslimni aakiratti argatu nutis ni arkanna jettanii yaaddanii, namni baay'ilama isinii seenee jira? Eenyu mee inni suni, zaciimni suni, dura taa'aan suni eenyu jechuudha. Am lahum, moo isaaniif, shurakaa'u, waahilootaa isaaniif jira, shariikowwanii isaaniif jira? Falyaatu, mee haa dhufanii, bishurakaa'ihim, waahiloota isaanii saniin ka isaan gargaaranii isaaniif tumsan sun, ka Rabbi qixxeeysan sun, takkaahuu sanamoonni isaanii, taabonni isaanii, gabbaramoonni isaan Rabbii gadi gabbaran sun, ka isaan guddisanii jala yaa'an suni mee haa dhufani, mee waan beekan isaanis nutti haa himani. Yoo waan takkalleehu, waan amrii aakhiraa takkaahuu waan guyyaa boruu taha, takkaahuu amriin hundinuu harka isaanii jirti ka jettanii yaaddan, mee takkaahuu yoo dubbiin isaan bira jiraatte. Haa fidanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yoo ka dhugaa dubbatan taatan, in kaanuu saadiqiina, yoo ka dhugaa dubbatan tahanii je Rabbiin. Laakiin isaan kijiboodha, dhugaa takkallee hin qabanii jechuudha. Kijiboodha isaan, akhirattis qixaaxamuuf taa'an. Namni adaaba Rabbi irraa deebisu tokkolleen hin jiru, namni isaaniif tumsu hin jiru, namni isaan gartee nuti akkana taana, nuti akkana taana jedhanii isaan kijiban kun hundinuu kijiba malee wani dhugaa takkalleen hin jirtu jechuudha. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala jabeenya guyyaa boruu san Rabbiin isaan garsiise. Yawma yukshafu, guyyaan qiyaamaa sun guyyaa jabaadha. Guyyaan isin inkaartan sun, guyyaan isin keessatti jannata seenna jettan sun, guyyaan isin lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan aw nasaara jettan suni kana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yawma yukshafu, guyyaa saaquun godhamu, an saaqin, gartee miila Rabbii irraa, wayudcawna, isaan ni yaamaman, ila sujuudi, gama sujuuduudhaa Rabbiif ni yaamamanii, falaa yastatiicuuna, isaan kun waa hin dandayanii je. Isaan kun waa hin dandayan je. Takkaahuu yawma yukshafu, guyyaa saaquun godhamu, an saaqin, hirpharraa, guyyaa qiyaamaa sun, wayudcawna, isaan ni yaamaman, ila sujuudi, gama Rabbiif sujuuduu ni yaamamanii. Ummanni kaafiraa kun, warri addunyatti qaalii Rabbii didan kun, falaa yastatiicuuna, isaan hin dandayan je sujuuduu. Duydi isaanii akkuma mukaa dhaabbata. Waan addunyaa tanarratti qaalii Rabbii hin godhiniif isaan gartee akkasuma jiranii je. Akkuma mukaa dhaabbatanii yoo ni sujuunna ja'aniis dibuma ja'an jechuudha. Dibuma ja'an jechuudha. Duuba gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa asitti akkana jedhe: yawma yukshafu an saaqin jedhe. Arra saaqiniin kun gartee ummanni bakka biraa akka biraa fassaranii shiddaa faa jedhanii, guyyaa hamtuurraa saaqamuun godhamu, guyyaa badii adda addaarraa saaqamuun godhamu, ibsamuun godhamu faa jedhanii. Kuni sirrii miti. Saaqiin miiluma Rabbiiti, miiluma Rabbiiti. Rabbiif miila ni sabachiifna, akkuma isaa dhufe sabachiifna, akkeessuun maletti, bifatti godhuun maletti, hammana jennee waan takkatti godhuun maletti akkanuma sabachiifnaa jedhan. Waan Rabbiin fi sabachiise ni sabachiifna, waan Rabbiin ifirraa dhabamsiise ni dhabamsiifna. Laakiin akkana jennee saaqeen kun jahannami faa jennee, takkaa'uu arshiidha jennee akka hin taanetti hin fassarruu jechuudha. Qawliin sahiihni kana. Khaashi'atan, xiqqaattuu haala taateen je ummanni kaafiraa sun, absaaruhum, ijji isaanii ija ol fudhatanii nama laaluu hin dandayan. Xiqqaatoodha isaan, waan qaalii Rabbii didaniif sodaatoodha. Tarhaquhum, isaan ni hagoydi, dhillatun, xiqqeenyi, takkaahuu dhukkeen isaan ni hagoydi. Rabbiin dhukkeedhaan isaan hagooga, takkaahuu Rabbiin kun gartee fuula isaanii gurraachomseeti xiqqaatanii, fuulli wali suntuuree, gurraachomee, wali guuramee, guyyaa boruu san fokkotanii dhaabbatanii jechuudha. Rabbiin wujuuhu yawma idin baasira jedhe. Guuramtuudha, gurraachomtuudha jechuudha. Waqad kaanuu, isaan ni ta'an, yudcawna, kayaamaman, ila sujuudi, gama sujuuduudhaa Rabbiif. Koottaa ibaadaa Rabbii godhaa, koottaa salaataa, kalaama Rabbii dhaggeeyfadhaa, badiirraa booda aanaa, badiin dalaginaa hogguu ja'aniin, wahum saalimuun, haala isaan nagaya qabaniin, duniyatti haala isaan fayyaa qabaniin, karakkoo takka hin qabne hoggaa yaaman ni didan. Tanaaf Rabbiin isaan qixaaxee guyyaa boruu. Mee sujuudaa hogguu jaaniin dibuma jaan malee sujuuduu hin dandayanii jechu. Rabbiin isaan qixaaxee. Fadarnii, na dhiisi yaa Muhammad, mee na lakkisi. Waman yukadhibu, nama kijibsiisu, bihaadha alhadiithi, nama kalaama kiyya kijibsiisu kanaa fi ana mee walin nu dhiisi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Anaa tokkaan godhu beeka. Sanastadrijuhum, isaan ni seensifna jee harka keenya keeysa, min haythu laa ya'lamuun, akka isaan hin beeynetti harka keeysa naqanna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jechuun addunyaa faa itti banee, ilmaanumaa fi jaartin isaan shaagalee, naggada faadhaan, daldala adda addaatiin Rabbiin isaan shaagalee. Rabbiin addunyaa tanarratti gaa eega isaan didanii qaalii Rabbiidhaa didan, addunyuma tana itti mi'eeysee, itti urgeeysee, akka isaan if dagatan godhee Rabbiin dagutti isaan qaba jechuudha. Min haythu laa ya'lamuun, karaa isaan hin beeyneen isaan qabuu teenya, isaan harka keenya keessa naqachuu teenya, meenaa fi isaan walin nu dhiisi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa umlii lahum, wa umlii, qabaan qaba je lahum isaaniif, yeroon isaaniif kanna, boodaan isaan aansa, umriin isaan dheereysa, addunyaan isaaniif kanna. Inna kaydii, ammoo yaanni kiyya, malli kiyya, matiinun, jabaadha jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Malli kiyya jabaadha, tooftaan tiyya jabduudha, akkaan itti qabuus anaaf beeka, akkaan itti isaan kana gartee daguus anaaf beekaa je. Eega nabiyyi kiyya kana kafranii, kalaama kiyya didanii, na dhugoomsuu didan, akkaan godhu anaatu beeka jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Am tas'aluhum, sa yaa Muhammad, ummanni kun maaliif sitti amanuu didan? Maaliif qaalii kee godhuu didan? Moo isaan gaafattaa? Ajran, mindaa isaan gaafattaa? Ee, hammuma isaan keessa teeysee isaan barsiiftu kanaahu wahii isaan gaafattaati yaa Muhammad? Risaalaa sana isaanii geessuu irratti, diin kana isaanii himuu irratti wahii isaan gaafattaa? Horii isaan gaafattaa? Tanaatu isaan dhorkamoo maaliif didan isaan kun? Am tas'aluhum ajran, moo horii isaan gaafattaa, mindaa? Fahum, isaan, min maghramin, deyniirraa takkaahuu liqaarraa, muthqaluuna, ulfaatamoo kataan. Ee, horii gaafatteeti, horii kana namarraa ambarraa liqeeffatanii, takkaahuu horiin hedduun isaan gubbaa yaabbatee, horiin guddaan kun horiin isaanii guddatee faadha. Ati isaan kana waa gaafatteeti akkanas si dheeysanii sirraa gugatammo moo maali? Am cindahumul ghaybu, moo waan fagootu isaan bira jira? Waan dhokate, waan lawxul mahfuuz keessa jiru isaan bira jira? Fahum yaktubuuna, ka isaan irraa barreeffatanii waan murteeysan isaan bira jirti? Lakkii, wanni takkaleen isaan biran jirtu, isaan kijiboodha, itti naa dhiise, anaatu akkaan isaan godhu beeka jee Rabbiin subhaana. Fasbir, obsi yaa Muhammad, lixukmi rabbika, murtii Rabbii keetiitiif obsi. Waa hunda Rabbiin murteeyse, numa obsi jeen. Walaa takun, hin tahin, isaan kun gartee qaalii kee diduurraa, natti kafruurraa, kalaama kiyya kana deebisuurraa aartee hin tahin. Ka saaxibil xuuti, akka namicha gartee akka saaxiba qurxummiidhaa sun, nabiyyanaa Yuunus ibnu Mattaati, aaree isaan itti amanuu dinnaan ka'ee deemee bahara keessa yaabbatee, dooniin garagalteeni, takaahuu ummanni gartee dooniin garagaluu dhiyaattee fuudhanii bahara darban, hixaa eega buufatanii booda jechuudha. Hixaan isumarratti bahee aaree deemee jechuudha. Walaa takun, hin tahin, ka saaxibil xuuti, akka saaxiba qurxummiidhaa hin tahin, sun nabiyyanaa Yuunusi, Yuunus ibnu Matta. Idh naadaa, hoggaa lallabe, wahuwa makdhuum, haala inni yaaddawaa taheen, qurxummiin liqimsitee garaa qurxummii keessa yaaddawaa haala taheen, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min alzaalimiin jee gaa Rabbi kadhate. Lawlaa an tadaarakahu, osoo isa dhaqqabuu baatte nabiyyanaa Yuunus, nicmatun, qananiin, min rabbihi, Rabbii isaarraa taate. Rahmanni Rabbii osoo isa dhaqqabuu baate, lanubida, silaa ni darbama, bilcaraa'i, dirree keeysatti, wahuwa madmuum, haala inni gartee xiqqaataa taheen, takkaahuu haala inni zigaalamaa taheen, takkaahuu arrabsamaa haala taheen darbama jedhe Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Duuba gaa qurxummii, garaa qurxummii keessa taa'ee, dukkana halkanii, dukkana baharaa, dukkana garaa qurxummii keessa Rabbitti iyyee, Rabbiin iyyate, waywaata isaa, zikrii isaa Rabbiin dhagahee, qurxummiidhaan foon isaa hin cirin, lafee isaa hin cabsin, baasi je'ee alatti baaftee darbite. Akkasin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa فأنبتنا فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين جee Rabbiin. Muka baala buqqeedhaa Rabbiin itti magarsee, takkaahuu dubbaadha jedhanii, waan wanni kabookeetii fi wanni hasharaanitti hin dhiyaanneef Rabbiin itti magarsee, itti qanani'ee, san keessa osoo jiru, foonsaa, qaamni isaa ka duraan coraan irraa deemee foon tahe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayyeeysee achi isa baase. Gaa osoo qananiin Rabbii sun isa dhaqqabuu baatte, silaa inni dirree keessatti darbamee bineensuma adda addaa nyaatee fixaahu jechuudha. Tiitisumaa fi bookummaan arraabdee ni fixxi jechuudha. Qaamni isaa hundi waan foon ta'eef garaa qurxummii keessatti. Akkas hin ta'in, atis aartee ummata kana keessaan baqatin, obsi, keessuma taa'i, Rabbiitu isaan qajeelchaa je'een Nabi Muhammadiin. Fajtabaahu, Rabbiin duuba isa ni filate jee. Fajtabaahu rabbuhu, Rabbii isaatu isa filate jee. Faja'alahu, duuba isa ni godhe, min assaalihiina, warra gaariirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa godhe jee. Wa in yakaadu alladhiina kafaru, bar ni dhihaataa, wa in yakaadu, ni dhihaataa bar je. Wa in yakaadu, bar ni dhihaataa, alladhiina kafaru, warri Rabbi kafre kun, yaa Muhammad, la yuzliquunaka, si liqimsu dhihaatan, biabsaarihim, ija isaaniitiin, takkaahuu si mucuceeysu dhihaatan, ija isaaniitiin achii si darbu dhihaatan, takkaahuu si hamachuufaadhaan ija isaanii faadhaan si diddiranii si hamatanii bar. Lammaa sami'u dhikra, hoggaa Qur'aana kana dhagayan, ija teetiin ka aaranii ijaan si diddiranii, laala akka juufaa ja'anii si halaaku dhihaatan. La yuzliquunaka, si balleeysu dhihaatan, si halaaku dhihaatan, takkaahuu si jallisu dhihaatan jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Lammaa sami'u dhikra, hoggaa kalaama Rabbii dhagahan kana. ويقولون, bar ni ja'ani ammaas, إنه لمجنون, inni kun maraataadha jahanii je. Nabi Muhammadiin kun maraataadha jahan je, hogguu waan jaan dhaban. وما هو, Qur'aanni kun waan taane keeysaan itti kafranii jibban kuni waan taane, إلا ذكر, gorsa malee, للعالمين, gorsa caalama hundaaf tahe malee waan taane je. Duuba gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ummata kana waa hedduu Rabbi irraa tiise. Warri Makaa kun nabiyyi keenya dhufanii, qaalichi tokko jira, qaalicha budaa tokko jira, wanni inni ijaan laalichi hin kaane kaduutu. Qaalicha kan Nabi Muhammad fidanii, Nabi Muhammad kana laali, akka budaan nyaatee, takkaahuu maraatee, takkaahuu waa tahu, waa du'uufaa jedhanii itti fidanii, ijaan eeganii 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 biraa deemanii, wooma takka irraan asaru, waa takka illee irraan asaru, waa takka illee irraan oofu. Duuba Rabbiin tiisee akkasigaa, Rabbiin tiisee Nabi Muhammad ija budaa hundarraa, shayxaanarraa, balaa hundarraa tiisee, ka isaan waa hedduutti yaadan, Rabbiin diin kana asiin gahe jechu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Warra diin kana qabatee haqaan jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Warra itti dalagee milkaa'ee, gama isaa wal yaamee, waan hin beekne wal barsiisee, Qur'aanii kunillee ragaa bahee fi guyyaa boruu milkaa'oon irraa Rabbi nu haa taasisu. Darsiin teenya taarraa asirra dhaabbatti. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Rabbi isin irraa jaalatu.